Mee dura waan jaaltaayeen dubbate raahan, jaaltaayeen gaafaa waa'ee sirnicha kanaa takkaa wa'een ogustichaa hojii nuyi ibsan, nama jiidhaa namaan qabne, nama rifaatuu namaan qabnee nama waan je'ettiin hojjennee jaal, hayyi akkas ja'anii je'ettiin hojjennee jaal? garuu hojiidhaan mirkaneessan nugustichi akkamin mirkaneessan jiina gaafadhu? Heera Ethiopia kaisati. Nibe ita wari Ethiopia jirtan hundi na jirtan kabine ni narka. jirtan marti kaisan. Here isin tumtan tan Namni tokko mana hugi khireifati. Here roman dudro duba Namni tokko mana hugi khireifati. Batin jahid namuf kaba. Haja. ammanumaatu ba'a yoom minimum baatiin sadii kennamuuf qabaaja heerrii isin tumtan heerrii isin hordofaa jirtan magaalaa finfinneerraa eegalee guutuun itoophiyaa heerarraa inaasoo hojiirraa beekamu nama waan jee hin bulle nama waan jee hin bitamne nama wanni inni juhuu fi bakki inni oolu wal addaati je taayeen qabaddu jecha kana Osoo ni naafin ammoo mirkaneessee qabadhu waa laalle. Dubbiiti ija qabadhu fi hinta jala deemu. Heerri isaanii tokko na jaha jechu. Nama tokko hanga mana kiraa harkatuu hiraa mana keessaa baasuu hin dandeessuu jedha.

Faamiliin taayyee nugusticha ni qeeqani. Taayyeen nugusticha qeeqe malee faamiliin taayyee nugusticha ni qeeqe. Namni nugusticha qeeqe jiraachuu hin danda'u biyya san keessa. Heera ifii tiifuun bulle tokkoffaa qabadhu. Tokkoffaa dha qabadhu. Tokkoffaa qabadhu. Nugustichummaan afaan isaaniitiin akkam nuun jechuu turan? Akkam nuun jechuu turan? Ani eeyba haadholii Itoophiyaatiin ichi jiraa? Ani aadha aayibaa haadholii jiraa jedhan aangorra jiraa? Haadholii Itoophiyaa keessaa haati mana taayyee takkaa miti? Ta'arra ilmaan qabattee gidaara jala taa'u jirtu? Ta'arra gartee ilmaan qabattee bakka bultuudhaaf beecamee jirtu? Taarra ilmaan qabattee bakka bultuu namni hundi nutti ol hin seeninii bineensi nu nyaataa jedhanii namni hundi ofirraa eegu jiru haadholee Itoophiyaa keessaa takkaam? Daa'imman Itoophiyaa keessaa ilmaan taayyee tokko mi? Gaafiidhaa qabadhu. Tadhaamsaatii fi taga bu'ee irraa asoo ittiin seenu jira gaafiin hin eegalu jira jechuudha. Waa isin yaadachisuuf Ayu waa irraa hanfachu! Waa wali yaadachisuuf Waa isin yaadachiisuuf! Waa uummatni isin yaadachiisuuf jechuudha. Waa madheen gadda taa'een dubbachaa ture, hoggi osoon guyyaa lamaa sadiin guutuun mirkaneessu. ifirra akkam deeggaraa turre! Waa akkam gartee jalaa yaa'aa turre! Haayi, qiyaan uma rabbiiti! Sa'iidaan wanti nuti jalaa ture turre taa'anumaayi! Idaan hanga alaalaa alaalan tulluu waan ga'ii soogii jala dhufan. Saniifiin si galee galee galee! Saniifiin si galee yaadachiisu jira isaan dubbatanii si yaadachiisu jira. Itti aantu kaabineen arra watii uwwifame, nugusticha jala yaatanii iyyuu jirtan kun natin taayyee caalaa partii tanaan hojjennee Lafee duwidda paartii tanaati taa'ee namni taa'ee kana godhee ati gartee namni sagalee sii ta'u hin jiru. Hanga dhuma qofaan siima. Hawwannin jiru wannin mootummaa kana gaafadhu haadholiin Itoophiyaa kanuma isinirraa qabani. Haadolee Itoophiyaa ta'e isaaniitiin wannarra jira jenne ja'an sun hanga dhumee isin qaban nama waan je'een bitamne ta'uu asumarrattuu isin galaa jechuudha. galaa jechuudha. Si galee? Si Tanaaniin bira kutaa jechuudha. Dhaamsa kaabinee fi hin qabaa jechuudha. Walaa ministeerota biyyi, walaa pirezidaantota biyyi, walaa gartee uummata biyya san bulchuu fi hin dhaamsa qabaa jechuudha. taayyee dandayaa jechuun badhaadhina takka bilziqina ogii jette taayyee danda'aa mataa keessa si dhufa nama hunda. Nama paartii tanaaf halkanii guyyaa hojjechuu ture. Nama ala dan jenne safti jenne faamilii isaatiif yeroo hin qabne. Nama paartii tanaa halkanii guyyaa nama wajji wal dhabe hiriyaa isaatii wajji wal dhabe kan wajji hidhamanii wajji wal kan wajji nyaatanii wajji wal sirna kana lafatti gadhaaba jee namni taayee danda'aa caala. Abiyyi caalaa namni paartii kana lafee taayee irra taayee danda'an gusticha qeeqe jettee ala gabafte Paartiin gartee heeraafi seera mataa isii qabdii jechuudha. Nugusticha qeeynaan ati mirga kan qabne asirratti sii galuu qabdii jechuudha. ummata keetitti as deebuun ummata kee dhageeffachuun, ummata keetii wajji tarkaanfachuun, yeroon isaa amma. eeysaan jira jettee dhaabbatteef laaluu yeroon isaa ammaa jechuudha. Wanni haasawamuu wanni dalagamuu wal adda ta'uu beekuun yeroon isaa ammaa jechuudha. Yohan Samun siyaad du taay. Heere parti khayisati, misensi parti toko khabaja ka baayet ju. Heere Ethiopia khayisati, abhi yi fi kote bula la fakotus, pozishi na saani, huji saani tu wala adda male, mirgarrati Ethiopia marra toko jay ju. Sila oso khan heere khabaja mutaate, parti khabaja mutaate, huggi nam nibi roke parti angor rakhafamu, hidamu, huggi sulufti Paartiin nam tokko qofa ta'u, biittikii nam tokko qofaan buluu jiraachuu isi kun qaceeltoo agarsiiftuu guddoodha jechuudha. warri har'a gartee taa'e irra quba qabaa jirtan waa takka. Guyyaan nugusticha qeequu miti, qeequu fuunee hettan mirga tokko kan qabne asirratti argaa jechuudha. Aan amma duraan dubadee ture namni miile isaan dhiqin hin jiraatu paartii sahu waan beenu raasuu hin haban waan garteen sirroo itti jennee dhoysinee haati gartee ilma ifii kana dhoysitee dhoysitee bolooqa ijaa qofa dhoysuu dadhabdee jansiis. Waan ni sirroo itti ararra baru sirroo maal sirroo itti jennee dhoysinee ifiin hojiin gabbaatee jechuu नमन्यारा फैमिली था ये खरार फैचा फैमिली फा, ने था ये बदीमाल कब्ज़ी मैं इल्मान था ये तेरे कॉन्स्यूम बदीमाल कब्ज़न एन्यु क्या कर माल बेचन अर्द्दो ईशा सुनोगी मना बरनो था तेरे लिए पुलिस होता मना समर्से मेंशा गुरु जुरुसन अर्क समुई साखे ईशा माल तुजर मुचांती कौन सुन मालिंग माल माल गुद

akka beera ulmaa jirutti mana tatteenyaa barangaa guyyaa irratti sababa partii kanatti nama kaa wal jaalladhu wal dhabne nama kaa wajji nyaannee wajji wal dhabne nama kaa tanaan dhufu jennee murannoodhaan bara paartii tanaa jala dhaabbachaa turre arraa maaluma jala si galee maaluma jala dhaabbachaa turree ifiin ajaa'ibu jiraa baran maaluma keeysaan isaan ture. hoggii waan namni madura qeequu ture waan namni namichi kun akkanaati namni kun akkanaati jee hujumaan itti dhufu jiraan dhawaatumaan amalli isaa akkana hojiin isaa akkana maarreen isaa akkana janni tan dur nuu tarrisuu turan aa nama akkanaatii miti gara laafeessaa nama gartee murataa qotataadhaa ganaa. sigale galee haalaatu mijatinii rakkisu tikhreerrakkisuu jira rakkisu jiraa maarree rakkisu jiraa noo gana lafa gadhaabuuta edaawwo humna hanaawoo abbaan isa ta'u arruma mirkano ite jechuudha ajaa'ib marabbiin qabate ajaa'ib marabbi maaliif lafa'uu turree maaliif gartee warra waljaalanuu waldhabuu turree maaliif gartee warra wajji nyaanneewwaji waldhabuu turree. Namni bari garte wanni qabsoota akka qabsaa'uuf maali? si qabsoota akka qabsaa'uuf bari saba sarraa jijjiiru, ifirraa jijjiiru, si galee. Sanii fu, hawwaniin har'a maali? Sirni kun sirna akka bakka ta'e. Taayyee fi gareen taayyeetis nama akka bakka turan. Yaa hattoota har'a gayyaa agaame. Warri dheengadda hannaan irraan wal lolanii. Osoon atanii annarraa wal lolan jedhee taayyee gatti ture arraa eessa seenta? Taayyee jechuun nama mana jireenyaa faamilii isaatiin qabne jechuu dha. Nama mana mootummaa warri garteen uugusticha miila dhiqu kapitaala meeqa sosoosan? Kun Atilaantaa daa hoteela qaba. Dubaayii mana qaba. Addunyaa tana guutuu irraa kapitaala isaanii sosoosaa jechuu dha. feetu nama jeesi? feetu nama buqqisi? Fetu nama ka fetu godi nugusti cuma tukin. Melal. Warri abba gada rashansis. Warri abba gada jes. Warri oromo bukis. Warri oromo gidirs. Warri oromo belis. Warri jirenyak alis. angoon kennamteef warri gabaasa sobaatiin gartee nugusticha xiisaa nugusticha gammachiisaa oolu aangoon isaanii olidaamteef badasni kennameef warri lakkii baduu jirraa akkanneen sirrii mitii karaan kunnun baasu ifillee bannee biyyallee ballesaa jirraa yaa nugus asuma nuudhaappuu warri jee hidhatti kutee jechu. Ati feetu nama jeefte hage nama buqqeefte nugustichuu wantoota Gabaasa sobaatiin hiisii inni biroo hin bitatee finfinnee isaa ni eeggata. Paarkii beera amaaraa kan akka isa bashannansiisu ni eeggata. Zaas dhumatte dubbidha. Kun ni deemsisaa, waan akka hin deemsisu. Baga dhugaan teenya baate taayyeen hidhamuun dhugaa gabbaase. Paartii kana keessaa namni dhugaa eenyu Gareen isaam akka taate gabbaase taayyee danda'a nama familii isaatiif takka yaadeen ba'e jechuudha. Nama faamilii isaatiif mana mootummaa keessa jiraachuu ture. Nama makiinaa takka qabaachuu dhiisi si ifiifuu mana jireenyaa mana faamilii keessa jiraachuu ture faamilii isaatu bakka itti hin Nama Oromoo hatuu dhiisi, Oromoo buqqisuu dhiisi, Oromoo gartee ajjeesisisuu dhiisi.

waan hidaa jiru saya. nugustichaa hidaa jira. Ta iya danda mohe jira. Wan ini jekhunu arra huji mirka naisa Nama garaa namaan laafne Nama gartee te di iga nama tin tapatu. Family ta iya ga ya surat tis ni garsa. So pointi tiya raddi bu. Bagar kita danda Nama.